Nama isaa salaatu agarre ganaa barbaanna. Bada islaamummaa akkasii. Islaamummaan namni tokko nama argu maal? Islaamummaan namni lamaa sadii ragaa namaa ba'u maal? Hin dhamaynaa ummata islaamaa. Islaamummaan kotorbaandiidhaa miti. Dhokattee deemti. Kotorbaandii miti islaamummaan. Islaamummaa kotorbaandii tan nam tokko lama namaa argu kana bakka barteen dhayita. Rabbiin islaamummaa akkasii sirraa qeebalu numa hin jirre. Jannanni ati islaamummaa akkasii saniin seentu numa hin jirre. Gaafanna amma kunoo abbaa ibsaa. Ni salaataa jennee isin gaafanne? Gaafanne takka illee. Orjinaala islaamummaa orjinaala. Ta namni hundi si ragaa bahu jecha. Mee nam tokko gaa abbaan ibsaa hin salaatu maali? Nuti gaa zaahira garru kanatti yoo qaqqadeesse isaa fi rabbi isaatu beekaa. Kana islaamummaa jaalatu, ka diin jaalatu, ka masjida jaalatu, ka ibaadaa isaadhaa godhu akkasitti beena. Akkanuma kanaa miti. Jannatul Firdausi rabbi haa kennuuf. Isaa rabbi haa araaramuuf. Isaa rabbi haa araaramuuf. Maatii isaadhaa obsa rabbi haa kennuuf. Khaliifaa rabbi bakka haa dhaabuuf. Khaliifaa rabbi bakka haa dhaabuuf. Arra abbaa ibsaati boru nuyi. Abbaa ibsaadhaatitti aanu Khaaliqa malee nam tokkollee nuun beeku. Ifitti rafin, carraaqadhu, dalagadhu, guyyaa dhuftee sirra dhaabbatte hin beeytu. Hin beeytu guyyaa dhuftee sirra dhaabbatte. Dulloomtee duuta, fayyaa dhabdee duuta, hin jiru kun. Jiraa deemu jiru ni gartan. Daa'ima duu ni gartan, dargaggeessa duu ni gartan, jaarsa ni gartan, nama hunda gosuma namni hundi jiruun itti dhufaa jirti jecha duuti. Hin beeytu guyyaa sirra dhaabbatte. Rabbi dilii teenya nuuf haa araaramu. Dilii teenya Rabbi nuuf haa araaramu. Taqwaa isaa Rabbi nuuf haa kennu. Tawhiida Rabbi nuuf haa kennu. Sunnaa jala Rabbi nu haa deemsisu. Sunnaa Rasuulaa jala Rabbi nu haa deemsisu. Shirkii irraa Rabbi nu haa qulqulleessu. Muzabzabiina. Muzabzabiina. Muzabzabiina jira. Rakkoo gurguddoo warri qabu. Warri warra jidduutti dhamahe. Ka qilleensa laallatu. Ka bubbisa qilleensaa laallatu. An bar kunis anumaaf ta'a. An kunis anumaaf ta'a. Maasha Allah federeeshin. Ati nama gaari. Bada nama gaari. Ka hundinuu shirkiinis sumaaf taatu. Toohinninis sumaaf ta'u. Bida'anis sumaaf ta'u. Sunnaanis sumaaf ta'u. Ooliyaan maraataanis sumaaf ta'u. Ka fayyaa qabuu sumaaf ta'u. Eegi laal akkanaa kanaan Rabbiin akka jilaal. Muzabzabiina beeyna dhaalika laa ilaaha ulaa'i walaa ilaaha ulaa'i. Re'ee dhamaati. Ta re'ee fi keessaa badde. Mee akkam taate re'een sun? Re'een tun gaara gamaarra jirti. Tun gaara gamaarra jirti. Isiin kophaa baate. Mee ni marratti bar. Fiigadha itti re'ee sanitti. Re'ee isaanii ta'uu dhabdi maasis. Amma ta gaara gamasiisanirra jirtu ta'uu dhabdu re'een teenya jettee fiigaa dhufti marracha. Sanis bakka re'ee sii keessaa dhabdi tabeetu. As garagalti. Ashaatul haa'ira. Re'ee dhamaatu. Namni ka shirkii sheeyni shirkii dalaguus isumaa ta'u. Ka toohida himuus isumaa ta'u. Fulus nama yaxlu fulus. Maallaquma haara naggada. Ittiin gurguradha. Maallaqaan maallaquma argadhu malee. Na achi dhagaa rooba. Warri gamaa gamaa muzabzabiina beeyna zaalika jidduu kanatti gara gaggaloola laa ilaaha ulaa walaa haulaa kanaa wajjinis kanaa wajjin Rabbiin si gaafata laal eenyu wajjin taate saffii eenyu keessa dhaabbate eenyu deeggarte irraa si gaafata tapha seeta. Shirki deeggarte toohida deeggarte irraa si gaafata sunna deeggarte bida deeggarte irraa si gaafata. Ifin sobin sirra dhaabbatu teessi. Guyyaan amma abbaa ibsaarra dhaabbate kun sirra dhaabbatu ta'a guyyaa gabaabdutti. Ati immoo fulus riyaal fulaan keenya fulaan keenya fulaan keenya ee fulaan keeti hin jiru kun hin jiru hin jiru hin jiru hin jiru. Guyyaan itti deemtu guyyaan abbaan ibsaa itti deemu kun ilaal yawma laa yanfa'u maalun walaa banuun illaa man atallaa biqalbin saliim. Guyyaa horiin waa takkas hin fayyan. Guyyaa ilmaan gosti sitti waa takka illee hin fayyan. Illaa man atallaa biqalbin saliimin min ashirk saliimin min albid'a. Qalbii bid'aarraa qullaa taate. Qalbii shirkirraa qullaa taate malee guyyaa sin fayyanne kunoo guyyaan har'aa kun. Guyyaan abbaa ibsaarra dhaabbate kuni guyyaan borisirra dhaabbatu taa'u kuni guyyaa horiin mi'a haa fayyadu abbaa ibsaa kana. Ni fayyada horiin isaa? Aanaan isaa fayyada? Takka wanni isa fayyadu dalagaa isaa qofa jechaadha. Dalagaa isaa khayrii, dalagaa isaa sharrii jala deemtu jechaadha. Nam sadi waa sadiitu jala deema namni ogguun fi du'e yatba'u aaluhu warri isaa jala deem, wamaaluhu khaadimman isaa jala deem, wacamaluhu dalagaa isaa jala deem. Yarji'u isnaan lama ni deebi'a warraa fi maatiin isaa hundi ni deebi'an. Wayabqaa waahida takkitti biraaf takkitti hin biraaftu sun maal amaluhu dalagaa isaati. In khayran fa khayr wa in sharran fa shar. Yoo khayrii taate khayrii biraaf yoo sharrii taate sharriitu biratti hafa jechaadha. Dalagaa isaa kaasirra dalagatee wajjin wal ga'e jechaadha. Dalagaa khayriitii wajjin rabbi wal haa geessisu. Kanaaf dalagaatee si baasaa dalagaa khayrii dalagaa gaarii si baasaa. Abbaan kee mushrikaa sin fayyadu ilmi kee ka mushrikaa haati teeta mushrikaa sin fayyadu waa takka laan waa takka sin fayyadu. Ati saahiba jetteet ati biyyummaadha jetteet ati gosummaadha jetteet ati immoo walitti dhufeenya naggadaati jetteet ati maali maali jettami waa takka illee kun hin fayyadu. Guyyaa guyyaa kun sin fayyannee si dhufuu ta'a. Qalbeeffadhu si dura jira si bira jira. كل امرئ مصبه في أهله والموت أدنى من شراك نعله. كل المنامات من ساخسني بري صفته حال دوتي هذا خب إسارة اليوم جرتون سقوب رجل رزائل ملكان دعاء ما كسر قبتت سقوب باجر سيفرو روحته قرطم غري أدسمون وداف أشد كت أشد دابت والسلام دلقاته توجه ولتجيس انتقلوا بخير ما بحضرتكم الرجالة دلقا اسم بira jirtu mana duniyaa irraa akka godaantan taha akka godaantan taha sharriin fudhattanii fuulduree rabbitti hin deeminii. Kanaaf abbaa ibsaa rabbi nuuf haa araaramu, rabbitti haa tolu, dilii isaa rabbi haa araaramuuf, dilii isaa rabbi haa araaramuuf. Qabriin kun lama caffee jannataatii fi boolloo ibiddaati. Caffee jannataa rabbi haa godhuuf, caffee jannataa rabbi haa godhuuf, caffee jannataa rabbi haa godhuuf, dilii isaa rabbi haa araaramuuf. Yoo dilii deeyniin irra jiraatte ruuheen nama deeynitti rarraati hanga irraa galfamtutti je'ee liqiin isaa yoo namarra jiraattes inni namarraa qabaatus namni biraa irraa qabu qabaatus lachuutu galuu qabdi. Haqni isaatis hafuu hin qabu galuu qaba. Yoo isarraa namni qabaates haalli isa boodatti haftan irraa galcha'a. Kanaaf gara salaataa deebineet irra salaannee geggeessinaa. Wa akhiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaamu alaikum.